dhalatte hundinuu ni duuti. Namni dhaloota oole malee dhalannaan ilmi namaa hundinuu ni du'a. Ummaatiyya qofaa miti taduutu ummaatiyya qofaa miti taduute namu anis atis namu fuula rabbi deemu keenya nafu guyyaa guyyaan keenya ga'e namu addunyaa tana irraa deemna. Garuu karaa dhufan hin galan. Karaa dhufan hin galanii hangam feete jabtuu taatus hangam feete jabaa taatus hangam feete abbaa qabeenyaa taatus miskiinoytus numa duuta booddeen tee numa duuta du'uma. osoo rabbiin waan fedhe fudhatee waan fedhe ajjeesee haadha nama ajjeesuu baate luguma rabbitti osoo waan fedhellee fudhatee waan fedhellee sarra ajjeesee obboleeyyanillee ilmollee haadha namaa dhiise wallahi gaarii haadha sirraa namaa dhiise sindiisu maaliif guyyaa isiitu kishee jechuu kanaafuu Oromootiya rabbii wal nu barsiise qilleensa irrattis taatu lafattis taatu rabbi wal nu barsiise kanaaf jaa ummaatiyyaaf bakka jirtanii du'aa inaaf godhaa akka rabbiin jannata naaf ta'u. Haati nama hundaani tuuti haadha tiyya qofaasii miti haadha teenya warra akka qiyyatti haati irraa godaante bara kana keessa haadha dhabda keessaa'u rabbiin ummaa teessan jannata firdoosin isinii haa qananiisu rabbii ummaa teessan warra jannata isiniif haa godhu dhugaa rabbii duuti haadhaa baay'ee ulfaatti duuti haadhaa baay'ee ulfaatti jiruu waan achasii dhaabbatte si fakkaatti jiruu waan achuma dhaabbatte si fakkaatti jechuun nama gurguraa'u Oromooti. Rabbiin du'aa haadha teessanii isin hin dhageessisin biyya namaa keessa isin jiru rabbiin du'aa haadha teessanii isin hin dhageessisin haatii fi boqqottuu isin qabdu dullatti isin qabdu osoo du'a isiirra
dhukkubsattee amma tadi basiree irra sii ciistee feeta. Dhukkubsattee isii dhukkubsattee qabaata akkasiin goone san silaa siree gubbaa sii ciistee feeta. Ani dhugaa rabbii kuma nin booya ji'a sin baane jabaadha jeetiin fin jajjabeedha ji'as bahee sin duratti isinillee akkanaa sabbartanii na agartan jeetiin as bahee ani ummaati ya rabbi jannatan haa kannuu fi du'aa inaa godhaa bakka jirtanii kuma isin jannatana harkattu qofaan fedha ani namni tokko warreen tokko warreen tokko warreen tokko banyak dan sergi itu butuh banyak wallahi auzubillah